بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Alif Laam Miim. Alif Laam Miim jecha kana Rabbumaatu ma'naa isaa beeka. Ghulibat Ruum, ummanni Ruum je'amu mooyame. Ruum mangistii guddoo tan gaafas cinaa addunya'aa harkaa qabdu. Namni isaan mooye ummata Faaris je'amu. Isaan dowlaa yookaa mootummaa guddoo cinaa addunya'aa harkaa qabdu. Ruum warra kitaaba Injiil qabu, kitaaba Injiil je'amu qabu. Faaris warra diin Rabbiin buuse hin qabne kan ibidda gabbaru. Qoraan itti guuranii dhaamuu dhoowwanii. Isaan warra akka warra Makkatti waan Rabbi hin tayin gabbaru. Haa tayuu isaan ibidda gabbaranii warri Makkaa dhaga'aa fi sibiila gabbara. Duuba hoggaa Faaris warri kitaaba hin qabne Ruum warra kitaaba qabu injifatu, fi adna al-ardi, dachii biyya Arabatti as dhiyaattu keessatti, sun bakka Ordon je'amtu, takkaa dachii biyya Faarisitti dhiyaattu keessatti, sun bakka Jaziiraa je'amtu. Hoggaasan kuffaarri Makkaa gammade. Wanni isaan mu'minaan je'an, Faaris warri akka keenyaa kan kitaaba hin qabne Ruum.